biyya alaaf keessa komoo koo jabeeffadhu rasaasa qabsoo kan keeti. OMN bitootessi tokko bara 2014 duudhaa Oromoo fi Oromummaa qabatee dhugaa leellisuuf Oromorraa dhalate. OMN uummata isaa gaachana taasifachuun ijaa gurra uummataa ta'ee miidiyaa qilleensa Oromoo fi Oromiyaa bilisoomse. Sagalee sagalee dhabeeyyii miidiyaa dhugaa cunqurfamtootaa haraa dhugaa qofaan tamsaasu OMN. Oromiyaa Miidiyaa Neetwork uggura diinaatiif kan hin jilbeeffanne miidiyaa shira gabroonfataa saaxilu daawwitii sabaaf sablammoota. OMN waltajjii hayyoota hayyootaan ijaarame. Abdii miliyoonota ijaa fi gurra uummataa OMN baga dalatte. OMN itti miseensa ta'uun OMN haa tumsinu. OMN utubuun dhugaa uummata Oromoo utubuudha. OMN uummataan uummataaf jiraata. Biyya alaaf keessa komoo koo jabeeffadhu rasaasa qabsoo kan keeti. Ashamar ka fuudhee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduu guyyaa kanaa isinitti himama. Qondaalota jecha abbootii gadaa kan rayyuutota gadaa michillee irratti raawwatame keessa harka qaban itti gaafatamummaa jalaa baraaruuf tattaaffiin murna aangoorra jiruun taasifamuu jabaatee itti fufee jira jedhame. Qondaalonneen bilisaginaatiin banaa maanguddoota kan rayyuu haqni abbootii gadaa tuuta gadaa michillee waraana bilisaginaatiin dhugoogaman akka ba'u gaafatan dorsaa jiraachuu miseensituuta gadaa michillee maqaan isaa akka dhagaamu hin barbaanne tokko OMN tti himeeti jira. Qondaalonni bilisaginaa osoo maanguddoonni kan rayyuu haqni abbootii gadaa haa ba'u yakkamaan seeratti haa dhiyaatu jedhan gumaanni kafalamaa kana booda dubbii kana yoo hin qabbaneessine itti gaafatamtan jechuun maanguddoota dorsaa jiru jedha namni OMN dubbise kun. Heerri naannolee akka jijjiiramuuf gaafiin dhiyaate. Tumaaleen heeraa heera mootummaa naannolee yeroo ammaa hojiirra jiran haqamuun jijjiiramuu akka qaban komishiniin qulqulleessituu dhimmoota heeraatiif gaafiin dhiyaatu isaa gaazexaan riippoortar gabaaseetii jira. Heera naannolee kana jijjiiruuf akka sababaatti kan dhiyaate ammoo tumaaleen heera mootummaa naannolee keessatti tumaman kunniin mirga sabaa fi sablammoota naannolee keessa jiraataniif hin kabachiisan kan jedhu tahuu gabaasaa riippoortar kana keessatti tuqameetii jira. Gaafii kanas komishinii qulqulleessituu dhimmoota heeraaf kan dhiyeesse dhaabbata Yahegge Baalamoyaawichi La Sabaawi Mabtochi jedhamudha. Dhaabbanni kun humnoota finxaaleeyyii maqaa tokkummaa biyyaatiin daldalan kan guutame akkasumas jibba sabaa fi sablammoota kan qabuu fi heera biyyattii illee akka jijjiiramuuf qaamota hojjetaa jiran keessaa tokko tahuun barameeti jira. Paartiin bilisaginaa yaa'ii torbee dhufuu ilaalchisee ajandaawwan uummata burjaajessuuf oolan bocee hojiirra oolchuuf akka ciroo barame. Hanga har'aatti yaa'ii paartii osoo hin geggeessin filannoo taasisee moo'adhe kan jedhe bilisaginaan qophii maqaa yaa'ii tokkoffaa jedhuun taasisaa jiruuf ajandaawwan dogongorsaa ta'an bocee hojiirra oolchuuf qophii taasisaa akka jiru maddeen keessoo sirnicha irraa beekuun danda'ameeti jira. Rakkoo keessoo isaatti dhalateen raafamaa kan jiru bilisaginaan wal dhibdee fi wal shakkii hoggansa olaanaa gidduutti uumame babal'ataa dhufe kana gara dabarsuuf ajandaawwan xixiqqaa bocuudhaan miseensotaa fi hoggansa gara gadii biratti fudhatama argachuuf dhama'a jira jedhan maddeen keessoo sirnicha. Ajandaawwan fakkeessaa uummataa fi miseensota paartichaa burjaajessuuf qophee faman kanneen keessaa tokkoon pirezidaantii paartichaa kallattiidhaan filama kanas uummanni Itoophiyaa kallattiin TV'dhaan akka daawwatu goona kan jedhu tahuun barameeti jira. Hirmaannaan waraanaa Eertiraan Itoophiyaa keessatti taasiftee gaagama deeggarsa namoomaa hordofsiisuu mana maree mirga namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanitti bakka buutuun Ameerikaa Ambaasaadar Miishel Taayilar ibsan. Mana maree mirga namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanitti bakka buutuun USA Ambaasaadar Miishel Taayilar waraanni Eertiraa Itoophiyaa keessaa bahee mirga lammiilee kabajuu fi kanneen yakka namoomaa raawwatan gaafatama ta'uu qaban jechuun fuula Tiwiitara isaanii irratti barreessaniiti jiru. Gama biraan yaa'ii manni marichaa jimaata darbe adeemseen mootummaan Eertiraa bilisummaa yaadaa mirga walgahuu mirga amantaa fedhan hordofuu fi gurmaa'uu lammiilee biyyattii ukkaamsuu itti fufeeti jira. Oduun ijoo ammaaf qabanne kana fakkaata qophiileen OMN. Ette fofo.
irati wa mudate qofa wanti OMN ni irati tiye fatani na fakkat OMN ne chu umma toromo le chu OMN ni fu man normo wanti gargar beela no ndu OMN ne lubbo umma toromo tawu fi lafe umma toromo ka walam tert arman durat ka walam te itrosani awalani ran de bise basun meeda umma toromo ka argam se sa tore tawu OMN ni jaab qurra umma ta ti jinne kallalu kana mo je chan qofa miti gochanis ibsune ndirkama oymen yechun nolin katalate obolisiki etro kastila lakana marufat yero kenati gamaki yan midaw men yero bae kambalo kanordof gallalo oymen wan biratin yano sagaleten gudinaken mulinaken mulatuken kana jidan oymen umata romotif gahe gudda media tabate nuf oromia daf oksijini dab umato da dinaken afmo carbon dioxide wan tefi